Dhaabachuuf aduun dhibe, tattaa'uuf bakki dhibe, gad ciisuuf qorri dhibe, adeemuuf qoreen dhibe, hojjechuuf mirgi dhabe, dubbachuuf sirni dhibe, iyyachuuf seerri dhabe, jiraachuun nama dhibe. Hojjetuun dirqama, dubbatuun hidhama. Kun amma maal jedhama? Seerri duruu jira kaa, murtiin duruu jirti kaa, namichi waa balleessu jedhuun duruu jira kaa, mana namarra diiguun kun seera akkami kaa? Mirga ofii dubbachuuf namni duun maali kaa? Oromoota deeggareef nama qaluun maali kaa? Abbaa feetan deeggaruu ofumaa hayyamtan kaa? Uummanni maal godha kaa? Fedhu deeggara kaa? Uummanni hidhaa dheeba biyya bahaa jira kaa? Uummanni du'a reefamu kabbadaa jira kaa? Afaaniin nama sobdu kaa? Rasaasaan nama gubdu kaa? Cunqursa duruun cunqurfamuun dhufte kaa? Cunqurfamaa cunqurfamuun cunqursuuf dhuftan kaa? Hidhaan dubbii dhale kaa? Namni muka gale kaa? Seerri nu hin miine kaa? Murteessan nu miidhe kaa? Seeratti dagalfatee mirga keenya dhiite kaa? Gubboo nyaachuu baratee mana keenya diiga kaa? Warri seera ilaalu tokkoffaa wal ilaalu, lammaffaa nu ilaalu, harka keessa nu ilaalu, ijaan dubbii hubatu, bitaan mirga laallatu, harkaan dhuftan moo lukaan dhuftanii nu gaafatu. Dubbiin jajjabaatte kaa? Lukaan deemuu dhiisaati harkaan deemaa jedhu kaa? Warra lukaan deddeemu dubbiin isaa dhufte kaa? Warra harkaan deddeemu dubbiin ijaan dhumteef kaa? Harki luka caale kaa? Namni itti wallaale kaa? Dhugaa ukkaamamte kaa? Dharki dhugaa taate kaa? Seera ta'uun hafe kaa? Seeraan ta'uun hafte kaa? Murtiin horii taate kaa? Jireenyi hammaate kaa? Akkuma nama Oromoof Oromiyaan maalirra jirti kan jedhu irratti qabataman akka miidiyaa irra dhageettan kana caalaa wanti lafa irratti ta'aa jiru maalidha kan jedhu irratti waan keessa jirru isinii himna, waliif share godhaa. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zoona koo walii share godhaa, namni haa seenu mee, waan ajaa'ibaa dhageessanii. Seera ganda keessa diriirsu, dallaan kee caccabsu, mana nurra buqqisu, qawween nu sodaachisu, hidhamaan nu doorsisu, ija nu deebii qabu, bilbilaan wal dhageessisu, garraa kan nu deebisu, asii ol nu deebisu, dubbii nutti deebisu, mirga keenya iyyanne fi dhaabatti murteessu. Hidhaan dubbii dhale kaa? Namni muka gale kaa? Hidhaan dubbii dhale kaa? Namni muka gale kaa? Dhaabbi kana xiiqaa. Afaan keessaa Garaaree gubattee, garaaree gubattee, innaa bibira ofii gargar baatee hubattee. Bira koona yaadattee, lammii koona yaadattee, bira keessa hin jiru, halagaa keessa jira, halaga wal murmeessina ajjeesuuf jira. Anis dhiisee hin galu, wal'aansoo qabu jira, yoo seenaan boo'ina nama qabaa yaadira. Ejitti yoo beekaa kan dhufee wal gaafate, kan akkoo wal baafate. Garaan koona hooree, onneen koona hooree, qabbanni garaa kootii yoo eboo isin himan himan gadhee aari garaa koo bahe. Wayii gatiin bineensa nyaattu qabu jennee, bulcheen garaa fincaanii nadhaatu qabu jennee. Anis kee hin dhaanamu, galee mudaa gurguraa, kilaashii mukaa bitaa, yoo jedhu taa'uu didde mutufi isii bitaa. Mucaa kan koo fudhadhee bosona kan koo lixaa, anatu abbaa biyyaa, eenyutu natti garee, bosonni duruu kiyyaa. Sagaleen kiyya isin dhaga'amaa? Sagaleen kiyya dhaga'amaa mee naa mirkaneessaa. Sagaleen kiyya dhaga'amuu naa mirkaneessaa. Ittiin deema. Oromoo fi Oromiyaan maalirra jirti? Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yaa uummata Oromoo na dhagaa, walii share godhaa sagalee kiyya kana. Walii share godhaa. Uummanni Oromoo lafarraa dhumataa jira. Uummanni Oromoo obboleeyyan keessan duguugamaa jiran, uummanni Oromoo duguuggaa seenaatti nurratti raawwatamaa jira. Oromiyaan dirree dhiigaati. Dhagayaa, har'a isin dubbisee boru isin dubbisuu dhabuu mala. Boru uummata Oromoo qabna, obboleeyyan qabna jettanii waan himattan natti hin fakkaatu. Bifa kanaan itti fufee jennaan jechuudha. Kan Shawwaaf kan Wallaggaa dhagaa jirtanii, tokkoo tokkoo kutaa Oromiyaa, tokkoo tokkoo gola Oromootti wanti ta'aa jiru wannuma argaa jirtan kana. Haga xiqqoo irraa argitan waa xiqqoo. Namni keenya dhumataa jira. Oromoon dhumataa jirti. Warri bilisa baafna jettanillee, warri uummata kana bulchina jettanillee, boru eenyuun akka bulchuuf deemtan ani hin beeku. Hin jiru bifa kanaa itti fufnaa Oromoon takka namni haftu hin jirtu. Alagaallee diinni nu keessaa yaatillee, gantuun nu keessaa yaatillee, teennallee hundi isii uummata Oromoo lafarraa duguugaa jirti. Duguugamaa jira uummanni Oromoo. Warri teettanii miidiyaa kanarraa waan garaagaraa nuuf gabaaftan dhagaa, obboleeyyan keessan ilmaan Oromoo biyya jirtu takkaa seenaa biyya kanaa keessatti bifa ta'ee hin beekneen duguuggaan irratti laffamee haati Oromoo boo'aa jirti. Daa'imman Oromoo dhumataa jirti. Kichuun deettuun Oromoo dhumataa jirti. Ibiddaan gubataa jirti Oromoo. Akkan jedhee isinitti himu hin beeku. I don't know. I don't know. Badiin uummata kanaa naaf hin galu. Warri dhumataa jiru eenyu beektanii? Daa'imman homaa hin beekne, ta'aangotti illee faayidaa hin ta'aangotti illee hajaa hin qabne, tan siyaasa tanallee hin beekne, daa'imman akkasitti dhumataa jira. Qotee bulaa waa takka aangoo isaaniitti illee hajaa hin qabne, siyaasa isaaniillee hajaa hin qabne gidduutti mooyyee mukaa ta'ee dhumataa jira. Akkaa achi lafa kaa'e. Kun haqa har'a Oromiyaa keessatti, sorry, kun har'a Oromiyaa keessatti waan ta'aa jiru, dhiifama. Baay'ee akka miira keessan seenne akka danda'e miira koo of to'adha. Maali badiin uummata Oromoo? Maaluma badiin uummata Oromoo? Warri Oromoof qabsooftanis eenyuun akka bilisa baasuuf qabsaa'aa jirtan I don't know, hin beeku ani. Warri uummata kana bulchina jettanillee, warri mootummaallee boru eenyuun akka bulchuu heda hundi ishii ani I don't know, hin beeku ani. Uummanni Oromoo dhumataa jira. Duguugamaa jira. 50, 60, 100n bakka takka dhumatee boolla takkatti awwaalamaa jira. Uummanni Oromoo dhumataa jira. Obboleeyyan keessan dhumataa jirti Oromoo. Biyya keessatti hin jirru, hin jirru, nuti hin jirru. Abboonni keessan hin jirani, obboleeyyan keessan hin jirani. Tokko tokko gola Oromiyaa keessatti haati Oromoo dhiiga boo'aa jirti. Oromiyaan dirree boo'ichaa taate Oromoo. Oromoo har'a ibiddaan gubanii sallafsiisanii akkana laalila. Jira ibidda itti tuulanii biqii ibidda itti qabanii salfiyaa wajjin ka'an suuraa akkanatti. Suuraa wajjin akkana salfiyaa of kaasan laalaa. Oromoo Oromiyaa keessatti qe'ee keenya irratti nafxanyaan nu fixxi, tafiraa nu fixxi. Baha gala dhabe Oromoon, magaalaa keessa socho'uu dhabe Oromoon. Amaarti wal qindeessiteeti warri kaabaa hanga funyaanii hidhatteeti birrii Shimallis Abdiisaa fa'a itti kennaniin jechuudha. Lafarraa luxuruuddi. Asii warri mootummaa ofiin jettu shaneedha jettee uummata Oromoo lafarraa fixxi. Kun maalii deeggarta jedhee lafarraa fixa. Uummanni Oromoo Oromiyaa keessatti akkanatti jiraa jechuudha. Dhumataa jirraa, dhumataa jirra, nuti hafaa hin jirru Oromoo. Wallaahi Oromoon dhumattee lafarra hin jirtu. I don't know, beeku. Uummanni Oromoo dhumataa jira. Uummanni Oromoo lafarratti hafaa hin jiru Oromoo. Qotee bulatu dhumataa jira ka aangootti faayidaa hin qabne, hin barbaanne, hajaa irraa hin qabne. Daa'immantu dhumataa jira. Kichuun siyaasa isaanii irraa hin beekne, aangootti hajaa hin qabnetu Oromummaaf yakkamtee har'a biyya kana keessatti dirooniin dhumataa jirti. Qawweedhaan rashanamaa jirti. Osoo lubbuun jiru walitti guuranii ibiddatti qabaa jiran. Ani hin beeku. Ani hin beeku. Na amanaa, waan tokkon isinii hima, na amanaa. Believe me. Bifa kanaan itti fufee jennaan Oromoon hafu tokko illee hin jiru. Oromoo jettanii kan isin aadatta, Oromiyaa isin jettanillee hin jiru, kijiba bifa kanaa itti lufee jenna nam tokkollee hafuu hin deemu. Hedduu nama gaddisiisa. Uummanni isin bilisa baasuuf qabsooftaniif illee hin jiru. Yoo uummanni jiraate uummata bilisa baasuuf qabsoofta, wareegama kafalta. Hin jiru uummanni bilisa baaftan, uummanni bilisoomsitan hin jiru. Uummanni isin qabsooftanillee dhumataa jira. Warri mootummaa ofiin jettullee uummatni isin bulchina jettan fixaa jirtan dhumataa jira. Taa Amaara fixaa jira, taan teenna fixaa jira. Dirree hundi boo'icha, dirree hundi reeffa Oromooti. Uummanni kun maal godhe? Uummanni Oromoo maal godhe biyya kana? Maaluma badiin uummata kanaa maali? Jarana maali jarana? Anan galu baay'ee baay'ee baay'ee. Uummanni Oromoo dhumataa jira. Kanaaf baay'ee kana caalaa dubbachuu isinitti hin danda'u, miira keessaa nama galchaa haalli jiru. Mainly warri Oromoo taatanii yeroo ammaa biyya keessa hin jirre, dhugaa tana argaa hin jirre, carraa qabdanii isinii carraa qabdanii miidiyaan dhageessanii ani sammuma Oromoon sammumaanuun fayya odoo dhiisaniyyuu kana argaa Oromoon biyya jirtu sammumaanuu nagaa taate waan deema waan jiraatu natti hin fakkaanne ana carraa qabdanii walli ala jirtani. Kanaaf baay'ee dubbachuu hin barbaadu. Wanti nu beektan tokko qabxiilee lama sadii isinii kaasuun barbaada. Tokko, obboleeyyan keessanii warri isin Oromo jettanii ittiin boontan, Oromiyaa qabna jettanii boontani lafarraa duguugamaa jira. Beektanii lafarraa duguugamaa jira. Dhumataa jira. Namni hafaa jirtu hin jirtu. Kana tokko nu qabadhaa. Lama, tan firaallee nu fixaa jirti, tan diinaallee nu fixaa jirti. Waraanni gama hundaan nutti banamee jira. Oromoon gama hundaan waraanni itti banamee warri siyaasa hin beekne qotee bulaa fi daa'immantu lafarraa duguugamaa jira. Gidduu lamaanitti mooyyee mukaa ta'ee dhumataa jira. Kana naaf qabadhaa. Isa lammaffaadha. Yoo dhugama Oromummaa qabaattani, yoo dhuguma dhumaatiin obboleeyyan keessan garaa isin nyaate, waan lama godhaa. Warra asirra jirtan kun waan lama godhaa. Yoo dhuguma Oromummaa qabaattan, yoo dhuguma Oromummaan tun garaa isin nyaatte, tokko, waraanni akka Oromoo irra dhaabbatu godhaa. Waraanni Oromoo irra gama hundaan waraanni deemu Oromoo irraa dhaabbachuu qaba. Gama hundaan bakka waraanni haa dhaabbatu. Bilisa nu baasan jiru maroo. Bilisa illee baanu wanti isin bilisa baaftan hin jiru. Dacheedha, biyyeedha moo biyya bilisa baaftan jira hin jiru. Uummanni isin qabsooftanii dhumataa jira, ijoolleen teenya tuun illee wanti ani isin himu. Taa Amaara fixaa jira, taan tama nu keessa yaate bineeyyii nu keessa yaate fixaa jira. Gantootuma uummanni Oromoo dhiigaaf lafee itti cabee wayyaanee moo'ee injifannoo isaa san dabarsee kenneeftu fixaa jira taan bineeyyii manu keessa yaate jechuudha. Bineeyyii manu keessa yaate. Bineeyyii maqaa keenya dhahattu, maqaa keenya himattuun dhumataa jira uummanni Oromoo. Taan diina fixaa jira. Kanaaf yoo dandeessan tokkoffaa akka waraanni nurraa dhaabbatu godhaa. Yoo godhuu dadhabdan ammoo duuti Oromoodha lee sagaleellee dhabdee jirti. Uummata keessanii sagalee ta'a. Sagalee ta'a. Oromoon afaan jirtu lafarratti. Kana lamaan godhaa. Wanna biyya keessa jiru quba qabaadhaa. Akka isin miidiyaa irratti argitan kunii fi akki lafarra jiru hanga waaqaaf lafa adda fagaata Oromoo. Nuti hin jirru, hin jiru, Oromoon hin jiru. Wallaahi Oromoon hin jiru. Hin jiru, uummanni Oromoo duguugamaa jira. Diinummaa itti labsamee badii malee Oromummaa isaatiif yakkamee Oromoon dhumataa jira. Bifa kanaa yoo itti fufe Oromoon isin dhaadattaniin hin jiru. Har'a Oromoon kareeffaa ta'e, har'a Oromoon kan boollaa ta'e, wanti miidiyaa irra waan xiqqoo xiqqoo agartan, xiqqoo xiqqoo agartanii kan bilisa baafna jettanillee qabsa'aa jirtan, ummanni isin bilisa baaftan hin jiru, dhumataa jira ummanni suni. Ummanni nuti qabsoofnuuf duunee du'a oolchina jennullee nullee hafaan jiru, ummanni illee hafaan jiru, dhumataa jira. Kan bulchina jettullee ummanni Oromoo duugamaa jira, kan bulchitan hin jiru. Kun haqa Oromiyaa keessatti har'a ta'aa jiru. Kanaaf Yoo uummata kana yaaddan, waraanni kun nurraa haa dhaabbatu. Waraanni kaabaatu dhaabbateemi kan makalaakaa guutuu itti fixatanii, qabeenya biyyaa guutuu itti fixatanii, waa meeqa itti kasaaranii, waggaa 2 guutuu nutti sirbaa ba'anii sunuu dhaabbatanii, har'a wajjin Dabra Tsiyooniif Geetaachoo Asaffaaf Geetaachoo Raddaa wajjin lafa dhiichisanii, Geetaachoo Asaffaa fira ta'eeti araara wajjin gattaanii araara mari'ataniiti. Jaalmaaroon diina ta'uu hin danda'u yoo uummata Oromoo fixuuf taatan malee. Jaalmaaroollee ajjeesaan jirtan. Marroolleen Abiyyiin ajjeesaan jiru. Kan jidduu kana dhumataa jiru uummata qulqulluudha. Uummata siyaasa keessanitti illee hajaa hin qabne. Uummata aangoo keessanitti illee hajaa hin qabne jechuudha. Daa'imman kichuu kutaa sadii afurii, qotee bulaa waan takka hin beeknetu dhumataa jira jidduu kanatti. Kana waan ta'eef, uummanni Oromoo dhumataa jira, dhumataa jira, dhumataa jirra jarana. Oromoon lafarra hafaa hin jiru. Boo'ichi keessanillee uummata Oromoo oolchaa hin jiru. Gama dandeessaniin dhiibbaa uumaa. Oromoo gidduutti araara buusaa. Waraanni akka Oromoo irraa dhaabbatu godhaa. Waraanni akka Oromoo irraa dhaabbatu godhaa. Namni dhumate jarana, namni dhumate duguugame, namni keenya duguuggaa sanyiitu Oromoo irratti raawwataa jira jarana. Nu asii siyaasarraa wal qoonnee maalii deeggarta, maalii deeggarta jennee as Feesbuukii kanarraa wal arrabsinaa oolla. Obboleeyyan kee 50, 60, 100 walii hidhanii boolla takkatti ibiddaan gubaa jirani odoo jirtu lubbuun. Qotee bulaa Oromoo, daa'imman Oromoo kanatti fixaa jiranii, dhumataa jira namni. I don't know, waan jedhu hin beeku. Osoo kanarraa dubbadhee natti tola. Akkan jedheen ibsuun beeku waan Oromiyaa keessatti ta'aa jiru, waan Oromoo irratti ga'aa jiru. Waaqni haa dubbatu. Waaqni haa dubbatu malee namni dubbatee fixuu hin danda'u. Dubbadhee fixuu hin danda'u. Oromoo tiyya kana quba qabaadhaa. Iyyaa iyya dabarsaa. Hin rafinaa, namni keenya dhumatee jira wallaahi. Uummanni Oromoo dhumataa jira, duguugamaa jira. Hin rafinaa. Hin rafinaa, hin taa'inaa, iyyaa iyya dabarsaatii walitti. Waraanni kun akka uummata Oromoo irraa dhaabbatu godhaa. Maroo nu fayyadaa hin jiru, maroo nu baasaa hin jiru. Bu'aan isaa guyyaa reefa lakkaa'achuu taate kan isin agartan kana dachaa ti. Uummanni Oromoo kan ta'aa jiru biyya keessatti salfiyaa wajjin kan agartanii FB gubbaa agartanii, nama 20, 30 ibidda muka irratti tuulanii, ibiddatti beenzina itti naqanii, ibiddatti qabsiisanii akkana salfiyaa wajjin kan laala. Suuraa bineeyyiin jechuudha, gara jabeeyyiin dhala namaaf rifaatuu hin qabne bineeyyiin. Kanaaf akka waraanni uummata Oromoo irraa dhaabbatu, yoo namni wal waraanuu barbaade jiraate bahee dirree filatee addatti walaa waraanu, uummata Oromoo haa dhiisu. Dhiiga qulqulluu jigaa jiru kana karaa ittiin dhaabbachuu danda'uun iyyaa iyya dabarsaa, irra finaa. Uummanni Oromoo dhumataa jira. Dhumataa jirraa, dhumataa jira namni. Namni keenya dhumate hin jiru. Kun haqa Oromiyaa keessatti deemaa jiru. I don't know, maal odoo kana caalaan dubbadhe natti tola. Kana caalaa waa jechuufis natti ulfaata. Kanuma naa qabadhaa. Kanuma naa qabadhaa. Bluetooth mode. Galtanii geerara qajeelaanii. Geerarsi lubbuu qaba, geerarri ammaa qaba, geerarsi bakka qaba, geerarri bakka qaba. Abbaa argan geeraru, geeraraan maqaa qaba, yoo dhiirti kee geerartu goota gara dadhabaa, lolta fiixaatti qaba, lolli goota fiixaatti harkumaan lubbuu dhaba. Dhabeessi dubbii kun dubbii nama balleessa, namichi nama waan ka'ee nama balleessa. Namichi nama hamatu maqaa namaa xureessa, lolli tuqaan ta'u goota tuqe arrabsa. Lolli tuqaan danda'u lubbuu namaa balleessa, ofirraa nan baattu ba'a, harka ana baatuuf ba'a, kana manatti taate biyya ana baatuuf ba'a. Nadhiisi jennaan diddaa booda dubbii natti ardiin tuttuqaan beeku, tuttuu ishee dhiisuun beeku, walirraa dheessuun beeku, wanta eegaluun beektu. Maqaa abdii nyaatu ba'a, saree kana nyaatu ba'a, saree leena laatu yaala dubbachuu hedde ka gabaabina na laafte na tuffachuu hedde ka akka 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 akka. Simbirri wadaa oolu ilmoon isaa naasisu, diinni booyaa oolu kurree godaan buqqisu. Warri kee booyaa oolu lubbuu baddu deebisu, oltee har'a ga'e kaa gurra biyyaatti beeka. Suurii kan koo beeka, lammata narra fiigu, danda'a kan koo hin dhiigu, anillee nama ta'u, maqaa namaa hin ta'u, lafumaa na dhaga'u. Ummanni haa dhagayu. Inni lubbuu kutatti balbala koo haa ba'u, maqaa kan koo haa dha'u. Tokko tokkoon keessa kan qophaa'ee kun eegata, galaa isii kennan karaa kan koon beekata. Lubbuu du'a hin oolle baay'eetiin tooru, haala boru galu abdadheen kooru, mirga namaa tukkaa biyya sin kiisisu kaa. Sadarkaa malee deemu ga'ee koon geessisu kaa, kan rakkoon seensu kaa, waliin nan dhaqa ajjeesisin du'a kaa. Maqaan duule kaasa, bakka kan irratti qotaan awwaalaa kaa. Lafeen koo hin biqiltu, dhiigni koo hin burqa kaa, ijoolleen koo hin guddatti, gumaan koo hin ba'a kaa. Bakka koo uffara kaa, abbaa biyyaa ta'a kaa. Qabsaayaa yoo du'ellee qabsoon kennan duutu kaa. Qabsoo walirraa jettu hamma bilisoomnutti walumatti fufa kaa. Qabsoo irratti jabaatan bilisummaan dhufa kaa. Osoo harki koo beeku hamma dhaala eegu, fidaa kilaashii kiyyaa jinnaara harrii wajjin, rasaasa guutuu wajjin, kottaa sanjaa wajjin. Wayya kilaashii kiyyaa, kilaashii kiikii kiyyaa, teessuma na dhoorganii nagaatti ni hiitiya. Wayya kilaashii kiyyaa, kilaashii shoolee kiyyaa, dhoorroon hojjaan dhufaatuuf nagaatti ijoollee tiyya. Yoo dubbiin ka itti fufu deemsi kan koo hidhamu, dhaamsatti dhaamadhaa dhaga'i dhaamsa kiyya. Jabeessi da'oo kiyyaa, na tiisi maqaa kiyyaa, gutuun galaa kiyyaa, guddisi ijoollee tiyya. Garaan sin boore inni na duraa yaaddeeni, eenyu maqaati dhayaa, anuu dirra naannayaa, fagaadhe biyyaan bayuu xiqqoo gaara ol baya. Aariin manaa na baasee aarii kan koo hin baya, na aataa qaana baya. Guyyaa dadhabeen deemne lukaan awwaara kaase, kan dadhabeen rafne bineensa muka yaase, bosona hojjaan taa'e qeerransa karaa kaase, leenca baddaa gammachiise kotoo gaara ol kaase, haqotti karaa baase, riraan gaara baqaysee dallutti karaa baase, qoreef kophee kaawwanne, qorraa fooyaa uffanne, roobaan silaan qabanne, aduu jalaan boqanne, hallayyaa karaan laallanne, lammii koo diinaan laanne, diina karaa hin galle, biyyarra hin jaalanne, tabba kotootii bahe gufuu qubaan qopheesse, irraa gadee xuruursee raasaa bal'aa gabaabse, eeboo afaan na bulchee sunu kootiin cabse, beela garaa na bulche qabattuu hidhee obse, galaallee harkaan goggorattee dabarse, gaafii keessa ba'u kan garaa gargar baqaysee, jabaadhaa yaa Oromoo gaaf tokko nama taanaa yoo Rabbi nu dabarse, jabaadhaa yaa Oromoo gaaf tokko nama taanaa yoo Rabbi nu dabarse, jabaadhaa, jabaadhaa yaa Oromoo gaaf tokko nama taanaa yoo Rabbi nu dabarse, yoo Rabbi nu dabarse. Harrooroon dhiira qawwee hidhatu. Oromiyaa, Oromiyaa, Oromiyaa biyya baadiyyaa. Dhaabachuu aduun dhibe, taa'uuf bakki dhibe, gachiisuuf qorri dhibe, adeemuuf qoreen dhibe, hojjechuuf mirgi dhibe, dubbachuuf sirni dhibe, ejjechuuf seerri dhabe, jiraachuun nama dhibe. Hojjetuun dirqama dubbatu ni dhaba, kun amma maal jedhama? Seerri duruu jira kan murtiin duruu jirti kan namichi waa balleessuu duruu jira kan mana namarratti beeku seera akkami ka? Mirga ofii dubbateef namni dhuun maali ka? Oromoota deeggareef nama qaluun maali ka? Abbaa feetan deeggaruu osuma hayyamtan ka? Uummanni maal godha ka? Ka fedhe deeggara ka? Uummanni hidhaalee biyya bahaa jira ka? Uummanni du'a leefamu kabbadaa jira ka? Afaaniin nama tokko ka? Rasaasaan nama tokko ka? Cunqursa durarra hin cunqurfamuun dhufte ka? Cunqurfamaa sun. Maaliif akkas tolfatan kaa? Hidhaan dubbii dhale kaa, namni muka gale kaa. Seerri nu hin miine kaa, murteessan nu miidhe kaa. Seeratti dagalfatee mirga keenya dhiite kaa. Gubbaa nyaachuu baratee mana keenya diiga kaa. Warri seera ilaalu tokkoffaa wal ilaalu. Lammaffaa nu ilaalu, harka keessa nu ilaalu. Ijaan dubbii hubatu, bitaa mirga laallatu. Harkaan tokko immoo lukaan tokko nu gaafatu. Dubbiin jajjabaatte kaa, lukaan deemuu dhiisaati harkaan deemaa jedhu kaa. Warra lukaan deddeemu dubbiin isaa jette kaa. Warra harkaan deddeemu dubbiin ijaan dhumteef kaa. Harki luka caale kaa, namni itti wallaale kaa. Dhugaa ukkaamamte kaa, dharki dhugaa taate kaa. Seera ta'uun hafe kaa, seeraan ta'uun hafte kaa. Murtiin horii isaati kaa, jireenyi hammaate kaa. Akkuma nama seera tiisu ganda keessa didhiisu. Dallaan nurra qoqqobsu, mana nurra buqqisu. Qawween nu sodaachisu, hidhamaan nu doorsisu. Iyya nu deebii qabu, bilbila wal dhageessisu. Garraa kan nu deebisu, asii ol nu deebisu. Dubbii nutti deebisu. Mirga keenya iyyanna fi dhaabatti murteessu. Hidhaan dubbii dhale kaa, namni muka gale kaa. Hidhaan dubbii dhale kaa, namni muka gale kaa. Akka kana xiqqaa. Gubatee garaa laaree gubatee seenaa bira ofii gargar baatee hubatee. Bira koona yaadatee, lammii koona yaadatee, bira keessa hin jiru, halagaa keessa jira, halaga wal murmeessin ajjeesuuf jira. Anis eessee hin galu, wal'aansoo qabu jira, yoo seenaan boo'eera nama qabaa yaa jira. Jirtu yoo beekaa garbee wal gaafatee gara koo wal baafatee. Garaan koona booree, onneen koona booree, qabbanni garaa kootii yoo eboo isin himan himan gadhee aari garaa koo ba'e. Wayii gatiin bineensa nyaadhu kaamuu jedhee, bulcheen garaa fincaanii nadhaatu kamuu gadhee. Ani dhibee hin dhaanamu, galee mutaa gurguraa kilaashii mutaa bitaa, yoo jedhu taa'uu didde mututu isii bitaa. Mucaa kan koo fudhadhee bosona kan koo lixaa, anatu abbaa biyyaa, eenyutu natti garee bosonni turuu kiyyaa. Goota hin argamtanii yoo gorfatan seeraanii, geerarsa caccabsanii geeraran qajeelaanii. Geerarsi lubbuu qaba, geerarri abbaa qaba, geerarsi akka qaba, geeraruu bakka qaba. Abbaa argan geeraruu, geeraraa baqaa qaba, yoo dhiirti kee geerartu goota gara dadhabaa, luuta fiixaantu qaba, luuti goota fiixi harkumaan lubbuu dhaba. Dhabeessi dubbii kun dubbii hiree balleessa, namichi nama waan ka'ee namaa balleessa. Namichi nama hamatu maqaa namaa xureessa, lulli tuqaan ta'u goota tuqe adamsa. Lolli tuqaan danda'u lubbuu namaa balleessa, ofirraa nan baattuka harka ana baasuufa, sababa natti taate biyya ana baasuufa. Nadhiiti jennaan bittaa booda dubbii natti adiin tuttuqaan feetu, tuttuu ishee dhiisuun beeku, walirra dheessuun beeku, dhawwan ta'e galuun beeytu. Maqaa abdii nyaatu maqaa saree mana nyaatu kaa, saree lena laatu yaala dhiqachuu hedde ka, gabaabina na laafina tuffachuu hedde ka, akka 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 akka. Simbirri wajaa oolu ilmoon isaa naasisu, simbirri booyaa oolu kurree qodaan buqqisu. Warri kee booyaa oolu lubbuu badin deebisu, obsee har'a ga'e gurra biyyaatti beeka. Uurii kan koo ba'e kan lammata narraan fiidu, danda'a kan koo hin dhiisu, anillee nama ta'u maqaa namaa hin ta'u, lagumaa naqadhu. Ummanni haa dhagayu. Dhiirri lubbuu keessatti balbala koo haa ba'u, maqaa kan koo haa dha'u. Tokko tokkoon beeka kan qophaa'ee kun eegata, garaa isii kenneef karaa kan koo beeka kaa. Lubbuu du'a hin oolle baay'ee hin koorka, halagaa korkalu abdadheen koorka. Mirga namaa tukka, biyya keessa tuka. Kan deemu ka'ee koo geessu kaa, kan rakkoon seensu kaa, waliin kan dhaqqa ajjeesee du'a kaa. Maqaan duule kaa, bakka irratti qotaan awwaalaa kaa. Lafeen koo hin biqiltu, dhiigni koo hin burqa kaa, ijoollee koo hin guddatti, gumaan koo hin ba'a kaa. Sabni koo ubbara kaa, abbaa biyyaa ta'a kaa. Qabsaayaa yoo du'e qabsoon kennan duutu kaa. Qabsoo walirraa jettu hamma bilisoomutti walumatti fufa kaa. Qabsoo irratti jabaatan bilisummaan dhufa kaa. Kanaafuu yaa Oromoo, waan baay'ee isiniif kaasa jedheen seenee, dhiifama. Dhiifama, waan baay'een dubbadha jedheen seenee, wanti tahaa jiru, wanti Oromoon keessa jiru, wanti uummanni biyya kanaa keessa jiru just dubbachuufis baay'ee namatti ulfaata. Oromoon dhumataa jirti. Lammiin teessan duguugamaa jirti Oromoo. Akkan jedhee dubbadhullee wallaalee, waan jedhee isinitti himullee wallaalee. Akkan taane taane, akkan taane taane, Oromoon dhumataa jirti. Oromiyaan bu'aa jirti. Akka jettee nama himtullee si harkaa bada, akka jettee dubbattullee si harkaa bada Oromoo. Silaa osoo dandahee waan tahaa jiru, waan Oromoon keessa jirtu hunda odoo isin himee natti tola ture. Hin dadhabe. Of seeneen harkaa bade. Akkan taane taane, akkan taane taane, Oromoo, akkan taane taane, nuti hin jirru, obboleeyyan keessan hin jiranii, Oromoon hin jirtu, Oromiyaan dirree dhiigaa taate. Oromoon har'a carraan Oromoodha. Reeffa 500 walitti dachaasanii boolla takkatti awwaaluu taate, ibiddaan gubuu taate, ibiddaan gubaa wajjin suuraa ka'uu taate carraan Oromoodha har'a biyya keessatti. Daa'imman ijoolleen kutaa jahaa torbaa tan siyaasatti hajaa hin qabne, tan aangoo isaaniitti hajaa hin qabnetu dhumataa jira gidduu lamaanitti. Qotee bulaa aangoorraa hajaa hin qabne, siyaasa isaaniillee hin beeknetu gidduutti mooyyee mukaa ta'ee dhumataa jira. Kan dhumataa jiru uummata nagahaati. Qotee bulaadha, daa'immanii. Guutuu Oromiyaa keessatti wanti ta'aa jiru kana. Amma diina sadiin dhumataa jira Oromoon. Gidduu sadiitti dhumataa jira. Beektanii? Nafxanyaan fixaa jirti. Sariin nu keessaa yaate shana jettee duguugaa jirti. Kun kaan jedhanii ajjeesa, kun kaan jedhanii ajjeesa. Maali badiin uummata kanaa? Uummanni Oromoo wantummaan godhe, wanti biyya tana godhe, wanti nama godhe, uummanummaan Oromoo, uummanni miskiinni qotee bulaa wanti nama godhe maaliidha? Ananaaf hin galu. Silaa kun Oromoof hin malu. Kun silaa uummata Oromootiif hin malu. Kichuuwwan Oromootiin hin malu. Haadha Oromootiin hin malu. Bara Wayyaanee Sumaalirraa buqqaane jennee iyyine, Sumaaleen nu buqqaase jennee, har'a qe'ee keenyarra buqqaane, qe'ee keenyatti ajjeefamne. Gocha gaafa Wayyaanee san uummanni Oromoo Sumaaletti ta'e caalaa har'a qe'ee isaatti ta'e uummanni Oromoo ta'aa jira jechuudha. Wallaggatti waan ta'aa jiru argaa jirtan, Shawwatti, Arsitti, Gujitti waan Oromoon keessa jiru ta'aa jiru argaa jirtanii. Kanaaf hin rafinaa. Kanaaf hin rafinaa. Gadi ba'aa. Gadi ba'aa, dhugaa uummata keessanii dubbadhaa. Yoo dandeettan uummata kanarraa waraana dhaabaa. Waraanni akka dhaabbatu. Because uummanni Oromoo bilisoomsitanii hin jiru. Kan bilisoomus hin jiru. Hin jiru, nuyi lubbuun hafaa hin jiru, duguugamaa jirra Oromoo. Ibidda nuti keessa jirru warri keessa jirtan quba qabdanii. Qe'een Oromoo hundi har'a bo'aa taate, duuti ilmaan Oromoo du'a saree hanqatte har'a. Du'a saree hanqattee abbaa fedhessi ajjeesa. Abbaa fedhessi ajjeesee si wajjin qe'ee keetti jechuudha. Suuraa itti ka'a reeffa kee. Feesbuukiin tolfachuuf suuraa itti ka'a reeffa Oromoo har'a diinni jechuudha. Kuni baay'ee namatti ulfaata. Anyway, Rabbi jajjabina isiniif haa kennu. Hunda keenyaaf Rabbiin jajjabina haa kennu. Ni baanaa tanaa, ni baanaa. Ni baanaa, nuyi qe'ee keenya irratti kan dhugaa du'aa jirru, haqa keenyaa fi kan du'aa jirru, haqa namaatti hin darbine. Qe'ee namaa hin dhaqne, mirga namaa hin tunne, mirga keenyaaf falmanneeti kan dhumataa jirru qe'eema keenya irratti. Eenyummaa keenyaa fi yakkamnee kan dhumataa jirru. Qe'ee namaa hin dhaqne, nama nu ajjeesaa hin jenne, nun ajjeesinaa jenne, lafa namaa nuu kennaa hin jenne, qe'ee namaa nuu kennaa hin jenne, qe'ee keenyaa nu buqqisinaa jenne. Dhugaa teenyaaf falmannaa, haqa keenyaaf falmannaa, nama haqa isaaf falmatu, uummata haqa isaaf dhaabbatu Rabbitu gargaara. Inshaallah abdiin qabaa, tanaa ni baana. Guyyaan tunis ni dabarti. Guyyaan dukkanni nutti buute tunillee ni dabarti. Warra har'a dukkana nutti buuftani, warra Oromoof du'a murtan, waan keessan Rabbi haa dubbatu. Waan imimmaan qulqulluu gara Rabbii bu'aa jiru kana Rabbi haa dubbatu. Dhiiga qulqulluu Oromiyaa keessatti jigaa jiru kana Rabbi haa dubbatu. Rabbi haa dubbatu, hin dhiisu Rabbi illee ni arga, gaduma laalee arga garuu. Inshaallah hunduu darbuuf jira. Hunduu darbuuf jira, seenaa ta'a. Haa ta'u malee wantuma darbuuf jiruuf, yeroo darbuuf jirtuuf. Madaa hin darbine madaa'aa jirra. Duguugaa takkaa seenaa keessatti hin taanetu uummata kanarratti raawwataa jira. Duguugamaa jira uummanni Oromoo hin jiru. Akkan jedhee isinitti himuun beeku. Please, akka dandeessaniin uummata keessan quba qabaadhaa. Uummata keessan iyyaa. Yoo jiraanne wal agarraa. Waan jiraanne dabaruu natti hin fakkaatu. Waan bifa kanaan itti fufnaan Oromoon haftee boru Oromoo jettee dhalattu jirti natti hin fakkaatu. Diinni bineeyyiin nu keessaa yaate nu diinfattee qe'ee keenyatti nu duguugaa jirti, duguugamaa jirra. Waaqni dhugaa, Rabbiin haqaa uummata kana bira haa dhaabbatu. Waan jedhu hin qabu. Dhiiga uummata Oromoo jigaa jiru kana, dhiiga qulqulluu jigaa jiru kana, waan lafee cabaa jirtu tana, waan imimmaan hiyyeessaa, imimmaan daa'immanii, imimmaan haadholii, harmeewwan Oromoo, Rabbiin haa dubbatu, Rabbiin haqaa haa dubbatu. An dubbadhee hin geessu, namni dubbatee hin geessu. Kun kan namaatii miti, amma kan Rabbiiti. Rabbi haa dubbatu. Inshaallah abdiin murruu ni baana, haqa teenyaaf falmannaa. Duunus haqa teenyaaf duuna, karaa haqaa irratti duuna. Homaa abshiir, homaa abadani, abadani, abadani. Duubatti deebiin inuma hin jirre. Mirga keessaniif dhaabbadhaa, saba keessaniif dhaabbadhaa. Amma baay'ee sadarkaan irra jirru sadarkaa dhaaba siyaasaa deeggaruuf dhiisuutii miti. Nama jaalachuuf dhiisuutii miti. Dhimmi Oromoon keessa jiru, sadarkaan Oromoo irra har'a biyyatti keessa jiru dhimma jiraachuuf jiraachuu dhabuuti. Lubbuun jiraachuutu gaafii ta'ee, lubbuun jiraachuutu gaafii ta'ee Oromoo biratti har'a. Kana waan ta'eef hanga dandeettaniin du'a uummata kanaa, caba uummata kanaa, duguuggaa Oromiyaa keessatti ta'aa jiru, boo'icha haadha Oromoo, dararaa daa'imman Oromoo, duguuggaa ilmaan Oromoo irra ga'aa jiru dubbadhaa. Waraanni kun akka dhaabbatu godhaa. Waraanni kun akka dhaabbatu godhaa. Nurraa haa dhaabbatu waraanni. Uummata Oromootu duguugamaa jira. Namatu dhumataa jira Oromoo. Namni hafaa hin jiru. Tan miidiyaa irratti xiqqoo xiqqoo agartan kanan se'inaa Oromoo. Wallaahi ta xiqqoo agartan tanan se'inaa. Waan miidiyaa irra agartan kanan se'inaa. Akkas hin jirtu Oromoo. Oromiyaan akka isin beektan san hin jirtu. Oromoo isin beektan sun hin jirtu. Oromoo isin beektan san 50 boolla takkatti awwaalanii suuraa wajjin ka'anii. 100 bakka takkatti peestaaliin xaxanii boolla takkatti awwaalanii. Oromiyaan isin beektan sun har'a ilmaan Oromoo waakkatteeti du'a murtee fi dhiiga ilmaan Oromootiin margitee laal magariisa kana taatee jirti. Ani hin beeku. Ani hin beeku badii uummata kanaa. Olumaa namatu nutti jira. Rabbuma nutti jiraallee wallaalee ani. Abaarsa qabnaallee wallaalee. Oromoo, bakka jirtanii Waaqa keessan kadhadhaa uummata Oromooti. Bakka jirtanitti amantii qabdanii, waan itti amantanii Waaqa kadhadhaa Oromoodha. Rabbiin kadhadhaa, uummanni Oromoo hin jiru. Uummanni Oromoo dhumataa jira. Rabbiin kadhadhaa, Rabbitti boo'aa. Boo'icha uummata kanaa, imimmaan uummata kanaa akka qooru. Dhiigni uummata kanaa akka qooru. Guyyama takka akka boqotee bulu Oromoon Rabbiin kadhadhaa. Gama dandeessanii dhiibbaa uumaa, waraanni akka uummata Oromoo irraa dhaabbatu godhaa. Rabbiin ummata miskiina kana faana haa jiraatu. Dhugaa ummata kanaa inni haa dubbatu. Ani hin beeku, wanna jedhullee ani hin beeku. Gaafan tasgabbaa'ee waan ta'aa jiru ba'ee isinittiin himaa. Hanga nu keessa jirtu, hanga du'uuf, hanga duunuuf jechuudha. Kana ammoo naaf qabadhaa. Har'a isin dubbisee, I don't know, boruu isin dubbisaa hin beeku ani. Boruu isin dubbisaa hin beeku ani. Because akki jirru akka hin taane Oromoo, akka hin taane, akka hin taane, caban taane cabne, caban taane cabne, caban taane cabne, kufan taane kufne, bakka hin taane jirra. Haga jirru garuu dhugaa uummata keenyaa, waan uummata keenya irra ga'aa jiru. Yoo waan biraa godhuu dadhabdan dubbadhaa. Yoo waan biraa godhuu dadhabdan Rabbiin kadhadhaa fi uummata kana. Gadi ba'aa Rabbiin kadhadhaafi. Amantima qabdanii, wannuma itti amantaniin gadi ba'aa Rabbiin kadhadhaa, boo'aa Rabbitti gadi ba'aa. Sabni keessan dhumataa jira, uummanni keessan dhumataa jira. Qe'ee isaa irratti, biyya isaa irratti, biyya isaa irratti. Biyya isaa irratti, qe'ee isaa irratti, haqa isaatiif, mirga isaatiif, eenyummaa isaatiif yakkamee duguugamaa jira uummanni kun. Giddutti mooyyee mukaa ta'eeti kan dhumataa jiru, gubataa jiru jechuudha. Kanaaf gadi ba'aa kadhadhaa uummata kanaa, gama dandeessanii Waaqatti boo'aa. Waaqatti boo'aa. Hin jirtu Oromoon, Oromoon hin jirtu, Oromiyaan hin jirtu Oromoo. Oromiyaan isin beektan sun hin jirtu. Warri biyya tana keessa har'a hin jirre, dhugaa Rabbii isin himuuf carraa qabdanii. Nuti warri biyya keessa jirru, I think sammuma keenyaallee hanga fayyaa dhabaa gahutti deemaa jirra beektanii. Wanti dhageettu hundi gurraa siin tolu, wanti agartu ijaa siin tolu, dhageettii bannee, gurraa bannee, waa hunda bannee, reeffa keenya qofa gabaasuu taanee, dhumaatii keenya qofa lallabachuu taanee. Rabbiin isin haa gargaaru. Bakkuma jirtanitti hanga dandeessan haqa uummata keessaniitiif dubbadha, dhugaa uummata keessaniitiif iyyaa. Warri har'a waan dandeessan gama dandeessaniin bilisummaa uummata kanaatiif, duguugaa uummata kanarra ga'aa jiru dhaabsisuuf ga'ee keessan ba'aa jirtani. Rooroo uummata kanarra ga'aa jiru hambisuuf, Oromoo du'a oolchuuf du'aa jirtani. Du'uuf of kennitanii qabsaa'aa jirtanis, bakkuma jirtanitti Rabbiin isin haa eegu. Waaqni Oromoo isin faana haa jiraatu. Haqa qabnaa, dhugaa teenyaaf falmannaa, nama dhugaa qabu Rabbitu gargaara. Ni moona. Injifannoon kan uummata Oromooti. Nagaan naaf turaa. Yeroo biraa tasgabbaa'ee walitti deebina. Hangasiif nagaan naa turaa. Garuu hin rafinaa. Garuu hin rafinaa. Iyyaa, nageenya akka Oromiyaa keessatti bu'u. Waaqa kadhadhaa. Iyyaa, dhiibbaa uumaa. Kana hadha ga'een guddaan nuti goonu. Waraanni Oromoo Oromiyaa keessatti bana, waraanni Oromoo irratti baname kun haa dhaabbatu. Kanuma iyyaa, gama dandeessaniin iyyaa, addunyatti illee iyyaa, ofiillee iyyadhaa, Rabbitti illee iyyadhaa. Hin rafinaa halkanii guyyaa. Rabbi isin haa gargaaru inshaallah. Bakkuma jirtanii Rabbi isin haa eegu. Waan biraa dhiisaa, saba keessaniif birmadhaa, dhugaa saba keessanii lallabaa. Galatoomaa. Injifannoon kan uummata Oromooti. Injifannoon kan abbaa haqaati. Injifannoon kan abbaa dhugaati. Galatoomaa.